yaasutti jira jechuu akkuma argaa jirtan kana yaasutti jira mul'ata isinitti ifa waan isinitti garagalu mul'atu akka kanaan isinin jedha maatii kiyyatti dabalama obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii jirtu fi jabaatu عليكم ورحمة الله وبركاته جرت وبليان كي قال في كاري وروني بركة ميديا جلت أرقمتن بقى جلاتني سايونا جتني جرت ورمتي وروني ماتيك يا فاروة تاتن سبسكرايب ودود أماتيك تدابلا ما هكس موروني نجروا لك أما نفتني لي لايك شير سبسكرايب ناقود أسين جرا وبليان كي يوتيوبك يا شانالك يا كنا ناقود ديسا Arromal kabadde fi seetana rakkan matti silmoja saudu fennan kabadde fi boqqollo meetanii maashilla jechuudha dha maashilla arkadhe akai godhachuuf hin deemachu seenaati wajjin akaanne nyaanna amma yaasutti jira jechu akkuma argaa jirtan kana yaasutti jira mul'ata isinitti ifa waan isinitti garagalu mul'atu akka kanaan isinin jedha maatii kiyyatti dabalama obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii jirtu fi jabaatu isin baga jiraatanii yoo nageettan haadha daa'imaati kaa daa'ima guddisnaati daa'ima waan takka hojjettu sin toluuf jechuudha alhamdulillah gari wallaahi ilmoo argachuu waan gaariidha kan qabnes rabbi isin yaa kennu taa'imee baabaa kootu gabbuu himaa kortees gabbuu Allah angkana ba gubba jala koreni kana ba gubba len hojji kora mashallah tabarakallah mashallah alayki ya baba aka kana nisnin jedha waliin akaanne nyaanna kana wajjin turtani sana wajji turtani waan gaariidha haadha daa'ima waan ta'e video bakka hedduutti maruu waan natti hin tolleefi asumatti isinii mara jechuudha sinillee akka daawwatanii subscribe share naa gootan abdiin qaba warri akkasuma YouTube warri keessan gugurdaa YouTube kiyya kanallee share naa godha maatii keessanitti beeksisa naa godha isaa siniin jedha obboleeyyan kee taale baaba hina تشتبين هنا طيب تشتبين تبين هذا كودي يلا كودي يلا بقول له يا سي بقول له بيتاتي مالك بيت مسكينه نو دغني وقامي قرات الرجر aka kana isinin jedha obboleeyyan kiyya yeroo hundaa masiniin maraa video inshallah yoo rabbi alana miti ho yaasati san sayyasati ankana yaasa bakka argitani mashallah kuma mashallah biyya keenyaati mashallah iddoo tokko namatti tolu wallahi garuu nyaadhee qabna seen argine warre rabbiin wala fis inshallah ala kulli ho baba hodu Allah istaqqa wallahi warri ijoollee qabdayyoo akkuma kiyyaa kana taate hedduu tokko nama rakkistu hojii wajji kun olaalama boqqolloo kanallee haga yaafadhee geessu natti hin dhiisu du'aa inaa godha inshallah sallee akka rabbinaa qajeelchee karaa qajeela irratti naa guddisu kanaan isiniin jedha obboleeyyan kee qaqqaalii fi gaggaarii كيري مكاوى مراهو نقو مجعل ربي نقا إسان واكنو ربي ورى المون قامن اللي ربي سنياكن والله وبليين كي المون باقيتو كنا مقمتشيف والله المون هدو تكنا مقمتشيفتي الموارقتشون قمتشولا إجاو في ججو إجاو في تالالو ججولا إجي تيجاتي لالو ججو والله هدو تكدسنا مجرآ warri ilmoon argatanii illee warri jaarsa keessanii addaan baatanii turtanii illee rabbiin nagaan itti isin galchu warri waliin jirtan illee rabbiin bultii teessan bultii gaarii bultii gammachuu isin yaa godhu inshallah walumaanu numa hundaafuu waa godhu inshallah rabbiin hiree waan fal'aanni fuudhe jedhani ka bultii teessan keessa seettanii shakkiin hin jiraatinaa borakkas na godhaa borakkana na godhaa jettanii shakkina ofitti maatii amanaatii eegatti seenta wajji jiraadha abbaa manaa keessanii ofitti maa wallahi sammuu teessan namni shakkiin jiraatu jireenyi isaan tolu jechuudha amantummaa gaafata wal amanuu gaafata wal amanaatii wajji jiraadha
shakkiin homaa faayidaa hin qabu. Qeen shakkii qabdu mashaakila qabdu obboleeyyan tiyya. Akkasii qeen shakkii qabdu mashaakila qabdu ganama galgala walitti qaaquu wal walqasu jira. Rabbi waan akkasii sanirraa sinaa eegu obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi alhamdulillah walakal hamdu washukru. Waan Rabbiin namaa qoode abbaa manaa keessan rakkoolee bal'oolee gammachuu keessatti illee akka wajjin jiraatan. Maaliif jennaan gaafa dura walitti dhuftanii maallaqaaf walitti hin dhufne kotmee baabaate as deebi akka kanaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Jaalalaa walitti dhuftanii rakkoo fi bal'oo keessatti illee jaalalaan mana ijaartanii akka jiraatan kan ijaarinis ijaartanii kan ijaartanillee jabeeffattanii akka jiraatan qaqqaalii wanti isiniin jedha. Wallahi hedduutu akka mucaan azaana godhu jira. Wallahi azaana godhu jira. Garuu ani amma isinirraa tutturee viidiyoo makana warra waan fedheefin isinii mare malee jechuudha. Waa'ee boqqolloo qofa haasa'uu osoo hin taane walillee gorsuu waan barbaachisuufi anillee isinumatti waa himaatumaan himaa isinitti mukan ofii kiyyallee keessaa fudhataatiin jechuudha. Tiin jechuutti jiraadhee namaa hima malee waan ofii keessa hin jirre namaan himu jechuudha. Shakkiin illee faayidaa hin qabu. Mana kamuu mushkilaan hin dhabamuu miti hin jira. Mushkilaa san yoo abbaan manaa keessan isinitti aare isin sabartanii yoo isinitti aartanillee abbaan manaa keessan isinii sabaree obsee jechuu akka waliin jiraatan jireenya gammachuu. Addunyaan tunumaa miti qabeenyi somaa miti waan nan jaalala caalaa qabeenyi jiraatee makiinaa qabaattee waan feete mana viillaa qabaattee yoo gammachuun hin jiraanne homaa faayidaa hin qabu jechuu. Faayidaa takkaayyuu hin qabu. Maali jennaan egaa gammachuun hin jiraanne yoo walii tanuu dhiisteetuma keessaa deemta nama biraatu itti dhufa siif waan sii godhu tokkollee hin qabu. Akka kanaan isinii jedha walii galteen jiraadhaa bultii teessan ijaaradhaa. Wal fuudha karaa sunnaatiin wal fuudhaa. Tan heerumin heerumaa kan fuudhin fuudhaa. Isiniin jedha obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii. Haasa'umaan afaan isin goggoysee miti. Dhiifam haasa'aan afaan isin goggoysee buna isinii dhaabee boqqolloo kana isinii akaa dhugaa Rabbi. Namni akka kiyyaa biyyarraa baatanii osoo boqqolloo nyaafin hanga yoonaa jirtan. Osoo na bira jiraatanii hundi keessanuu nyaattan sila. Wallaahi. Islaamma inni tunnu hunda keenya geettechu Oromoo guutuu geetti maali jennaan Oromoon waliin nyaata waan qabu waliin dhuga waan qabu waliin qaba jechuu. Akka kana inshallah Rabbiin waa laafisu. Jabaadhaatii Itoophiyaa kiyya kanallee naa guddisaa share like subscribe naa godha. Galatoomaa na wajjin turaa isinirratti dheeresse inshallah yeroo biraa walitti deebina. Jabaadhaa nagaatti.